Kottu. Kameraa. Kameraa jara boo. Istoofkii bitadha. Pakistan. Pakistan. Waggaa 58 du'e. Allahu Allahu alla rabbi khiyya ya khawwa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Minhaaj Dahwaa Group baga nagaan nu eegdan inshallah. Torbeen kun torbee gaaffii fi deebii ta'a. Ani maqaan kiyya Useymin Hamzaan jedhama. Namni na biratti argamu egaa waayilan kiyya namoottan hedduu garee Minhaaj Dahwaa Group kan ta'an na biratti argamanii isaanii wajjin turtii gaarii isinii jaa. Ayyee maqaan keenya isin jaan hordoftoota keenya wal baraa. Asalaamu alaikum warahmatullah. Ani maqaan kiyya Zakariyaa Nuruddin jedhama. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Minhaaj Daawaa Group maqaan kiyya Abdallaa Muusaan jedhama. Hayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya anillee maqaan kiyya Naasir Alim jedhama. Gaafii deebii garee Minhaaj Group Daawaa Group wajjin taasifamu deemu wajjin turtii gaarii isin jenna. Asumaanii gaafii deebii gabaabaa tokko qabna. Isinillee nu wajjin turaa isin jenna. Tokkoffaatti gaafiif deebii haa wajjin taasifnu Ustaaz Uzeehmin Hamzaati wajjini. Gaafiin tun waa'ee maalirraa na gaafachuu deemta? Yeroo garaan kun akkanatti dhibbaa hin qabne jechuudha. Ajandaan keenya wanni guddaan irraan taasitti gaafiif deebii taasifne waa'ee qaroomina irraayi. Qaroomina Islaamaa waan jedhamu kanarraa gaafiif deebii walii taasifna. Gabaabinumaan Ustaaz Useymin Hamzaadha. Qaroomina jechuun maal jechuudha mee? Qaroomina jechuun maal jechuudha naan jee gaafiin Rabbiin haa gargaaru hordoftoota keenya. Namni gaafii tana dhabe kunoo qircaa tastaa'u jira. Qircaa tana akkana hin nyaanne du'aa naa godhaan isin jaa. Qaroomina jechuun Qaroomina jechuun beekumsaa fi muuxannoo bu'aa fi ba'ii jireenya ilma namaa keessatti argamtuutu qaroomina jedhama. Maali jennaan namni tokko gaafa yeroo isaa hunda irra guddaa barumsaan dabarsee akkasuma ammallee mudannoo hedduu as keessatti isa mudatturraa barumsa barachaa deema. Tana keessatti muuxannoo argachaa deema. Kana keessatti gaafa gartee kana hunda keessatti dabree bakka guddaa takka gahe qaroomina namni kun qaroomina nama gartee qaroomee jennee tilmaamuu dandeenya jechuudha. Gabaabinumaan deebisee jira. Deebisee jira. Kanaafuu barbaree raajee jira. Bakka rabbi Gaafii Gizee haasaa akkasitti dheereessee oofee oofu san. Dhabee qircumaa lubbuu Gaafii deebisee badhaasa qabu godhe. Qixaata malee badhaasni hin jiru. Bishaan dhugi. Maal bishaan dhuga qircaa jalaa ba'uu nu badhaasa tokko. Lakki sila barbaree ni malee Silaa bishaan barbaree ni bishaan qabbanaa haadha dhugu rakkoo qabu. Oo ishee sanaa siraan nu adabuuf dhufe malee. Hayyee. Alhamdulillah. Hayyee itti aansuudhaan lammaffaa irratti gaaffiif deebii keenya kan nu taasisu Ustaaz Abdullaa Muusaa. Asumaan gara gaaffiif deebii dabarsina. Mataa ba'u na jee wallaahi. Hayyee. Hayyoota Islaamaa qarooma addunyaaf gumaachan keessaa mee muraasa maqaa nu dhahuu dandeessaa? Hayyoota Islaamaa. Siif hinda. Hayyee. Abbaa keemistirii jaamuun kan beekame Maquma isaanii Maqaa isaanii? Ee maquma isaanii nu barbaanna. Ibnu Siinaa fa'a. Hayyee. Tokko Ibnu Siinaadha. Abbaas bin Firnaas fa'a. Hayyee. Nama meeqa barbaadde? Silaa sadiin barbaade. Sadi barbaadde? Ee. Abbaas bin Firnaas, Ibnu Siinaa. Dabaree dhiyaattee jirti. Safuu kan mana dura jiru na duraa fuudhama. Wallaahi wabillahi niin beeka akkam. Oi gaa natti hin jarjarini. Silaa sadii barbaanne. Wallaahi siin yoo malee yoo oolta. Hayyee ta'e. Hai. Sekondii nu agarsiisa. Sekondii. Maanni lakkaa'amaa jette. Sekondii 5 si qabna. Dhumte jette yeroo Ibnu Siina. yeroo dhumte. Kan hin fedhe Siina. Yeroo Hayyee Ibnu Siina. dhumte. Wallaahi billahi. Eega dhumte sekondii dhumte jette. Mogga cinaan nyaadhaa beekte. Takka Maal takka? Wallaahi takka fedhu. Hai maal jettu akkamittiin takka fedhu nama moggaa takka deebiseera. Moggaa takka maal deebisaa hin nyaanne. Hayyee warqa Wallaahi. Tokko bal'aa. Wanni urgaa akkam? Maashaallah. Qircaan tun nama kun. Ni mi'aawa nama. Qircaan tun nama kun. Maashaallah barbareen waan hedduu nama gubaatii miti silaa xixiqqoo takka taate haalaan gaarii ture. Awwa dhiisi hin akkam. Qoyga. Ayi. Maali? Maali bade maali bade bishaan nu? Hin ta'u. Hin ta'u. Ayyee. Bishaan. Xiqqoo arguunis rabbiilee rahmata godhaa jee. Rahmanni hin jiru bara. Xiqqoo xiqqoo. Bara haala taskan naare. Ayi. Bakka bishaan si godhuu didee jira. Bara xiqqoo gubatu qaba. Wallahi xiqqoo gubatu qaba. Xiqqoo gubatu qaba maal? Bishaan daranuu meeshaa godhaa. Duraanuu ejju qophaa'e bara. Nuni maqaa isaa. Wallahi inni ejju qophaa'e. Inni nyaatama. Haati bal'aa tokko Jaabir bin Hayyaan jedhama. Nama sadii maqaa dhiyeessee malee warra sadiin kana qopheessee gaafate. Namni qaroomina islaamaa keessatti islaamummaa guddaan warri addunyaa tana seengoo walaaf gahee gameetu jira. San keessaa namni sadii ibsattee bire. Saniifuu lakkaa'uu dandeenya. Bishaan jalaan fitin gara. Amma beekee waan Ayi nuti gubanni maal beeku? Ayi. Daawwattoota hordoftoota jaan mataan isaa akkana waa qirqirri jira. Mataan akka qirqirri jira. Oowwi mataan ba'ee jira. Ayyee. Kottu. Kaamera. Amalee zara boo. Sooftiin bitadha. Kaamera dhaqatu. Sooftiin bitadha. Ayi. Ifa wajji sooftiin bitadha. Wanni karaa jiru. Sagantaan kun barbaada jiru. Sokantii lama qabu. Ta'u. Ta'u. Sooftiin bitadha. Jiru sooftiin. Ni jira. Haa fiduu. Rakkoon qabu. Asumaan maqaa Ustaaz Useenii Hamzaa isin deebina. Amma osoo gaafatti hin deebine dura tara takka nashiidaa bareedduu nashiidaa Minhaaj yeroo biraa tara lammaffaan naaf eerta. Ayyee. Allahu Allahu Allah Rabbi kiyya yaa qawwal tareessu halkanii fi guyyaa qajeelaa teetifin cinqa Qalbii tiyya. Gaddisaa Arshiisaan akkan taa'u caaya. Waan barbaadeen argu yoon karaa deebiya. Wayyaannee hundaa'u sumatu nu ta'a. Kan si qabu Rahmaan bakka yaade gaa. Maashaallah dubartii kana wajjin turtii gaarii isin jenna. Amma asumaan gaa nu baasee jira amma kana gaafii deebii isaatti na gaa akka nu baasee boodarraa yoo barbareen itti nuti illee hin beekne. Gattoona. Akka qabna. Hayya asumaani ustaaz Zakariyaa. Nyaadha rakkoon qabu. Baraalle berbere. Wallahi nyaadha. Duraanuu qophaa'ee dhufe nyaachuuf. Ibnu Sinaan umurii isaarraa waggaa meeqa jiraatee du'e? Gaafa duullee immoo seenaa inni galmeessee du'e maal faana ture? Waggaa meeqa akka inni hangam jiraatee du'ee fi ammallee akkasuma Ibnu Sinaan waggaa meeqa jiraatee du'ee fi gaafa duullee immoo taa'ee seenaa bareedaa akkamii galmeessee du'e maal ture wanni sana? Ibnu Sinaan gaafa du'e seenaa inni seenaa Umurii isaa. Umrii isaati umriin ni jiraata. Umriin ni jiraata. Ibnu Siinaan umriin isaa waggaa Ayyee. 57. You are wrong. You are wrong. Qoy gaa maali gaa? You are wrong. Ni yaala maal ni yaala. Maal jechuu? Xiqqoo yaala. Xiqqaan dhumee jira. Maal jechuu? Sekondii Xiqqoo yaala maal? Maal jechuu? sekondii meeqa sii qabna? Sekondii 5. Sekondii 5. Umrii isaa waggaa 93 jiraata. Salamsi. Sadii. Aya. Lama. Aya 62. Dhumattee jirti. Yaa Rabbi. Maali kaanis dadhabee nyaata gaa? Fudhadha. Kaanis dadhabee nyaata ree? Gaaffii dhumtee jirti. Gaaffii Gaaffii. Gaaffii lama deebisa waggaa meeqa jiraate inni ashime Umrii isaa. Yoo gaaffii lama si gaafadhe yoo takka karaa deebiste barbare bakka. Lakki. Tunuu gaaf. Gaa gaaffii Tunuu gaaf. dhumtee jirti. Ambar nama tokko wallaalee lama. Maali, maali? Ayyee ayyee. Tunuu gaaf. Diimaa ta'e. Xiqqoo Yaada filate. ayyee. Xiqqoo filate. Guutuu darbe. Laa ilaaha illa kam? Wow! በጣም የሚያምር Maali yaa? Ni bareeddi. Wallahi. ደስ jetti wallahi. Naasti kam fudha? Magaalaa beekte. Las illee isa guutuu. Isin irraa himaa kan tola tolaale. Anillee diimaadha garuu ah kamanatti ni yaaddu nyaata. Bismillah jedhi. Bismillah. Akkasii bara kana. Bismillah ta gubdu godhi. Nama gubdii isin gurraachi ture. Wallaahi. Cintee akkasi gurraachamtee. Yaa ilaa halaalamee na nyaachisu. Foon itti kennu. La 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 la. Foon itti kennu. Umrii isaa 58. 57 jeesi. Umrii isaa 58. Haya boo. Maatti hin Ammallee maatti hin. Balbala balbala hay. Nama balbala himnee fayyadamee. Maal jedhee du'e? Sadaqaa haala qabeenyi isaa guutuu akkasumatti. Sadaqatee du'e. Qabdee Hin beekaa sana. Hin beekaa. Hin beekaa. Inni cookaadha. Afaan hin qabdee bara. Afaanitti si qabu. Tun gaafin guutummaa dhabdee jiru. Dhabamte. Ayyee hordoftoota daawwattoota keenya asumaan gaa asumaan osoo gaafii deebiitti hin jenne Ustaaz Abdallaa Musaa nashiidaa takka naaf feeni. Nashiidaa garee Minhaaj Group irraa. Karaa yeroo isin gubattee san Ustaaz keenya takka nu jee jira. Atillee nu beekta. Ni balbala. Ta duraa irraa nutti dandeessa. Laa ilaa nashiidaa raraa keessa jedhanii bara. Taraayyaatiin jaaf mucaa malee mucaa kanaan qabbaneessaa. Raaki raayyaalee nu beekta. Mee taraayyaalee. Waan gaafatamte deebisi. Warra nashiidaa raraa keessa jedhanii. Nashiidaa Waan jiru. balbala keessa jenna. Nashiidaa Minhaaj jalqabaa irraa nu jii. Naajirraa. Ayi ayi obsi. Isa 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 ati gaafatamtee jirta waan ta'eef lammaffaa akka barbaadatti hin deebine baraaruu qabda malee. Nashiidaan isa nama gubdi. Yoo wallaaga. Jechuun afeerraa kana keessa irraa balleessa hokko hojii. Amma majlisa kiyyaa fadha waan ta'eef. Majlisaatiin jedha. Ayyee. Yaa majlisa koo bari barumsa situ nuuf qaree sammuu hawaasa siini arganne faajjii beekumsa dhiibdee nu baaftee wallaala keessa hisoobse adda hin fillee gammoojjiif baddaa obsa bareedaan dabarsee hunda akkasiin dhufee gadhaabe hiddaa. Lunkoo jalaan kee guddaa. Asumaanuu Ayyee. nashiidaa tan akka jiratti bara meeqa baaftanii Waggaa 58 du'e. Akka jiratti bara meeqa baate? Wallaahi takka irra kaabbatu. Tolko jiratti bara meeqa baate nashiidaa? Nashiidaa immoo bara meeqa? 46 baate. 1446. Baatii maalii keessa? Baatii maalii keessa? Diimaa kiyya baatee waan taateef. Wallaahi. Maal jettu hin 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 qixaa. Bakka nama nyaata naasii nyaati maal? Hai Gaafa nashiidaa ishii baasanii hai. Ati baatee maali baatee maaliiti? Hojii baatee maal taate? Ati waan waa hojii hojjennee miti. Kana jette. Eh? Kana jette. Baatee. Hordoftoota daawwattoota keenya asumaan amma gara Ustaaz Usaymin Hamzaatti deebina. Akkanatti gaafii Ibnu Siinaa maqaa isaa guutuu fi biyya xiraatillee fi maqaa isaa guutuu eenyu? Ibnu Siinaa. Ibnu Siina dhaami. Hussein binu Abdallah binu Hussein binu abbootii isaa abbaa sadiitti kan maqaa Inta guutuu. inta inta inta. Hussein binu Abdallah binu Hussein. Ayyee. Bakka dhumee Inta guutuu fiti fiti. Wallahi maqaa guutuu. Wallahi maqaa sadii miti. Sadii miti hanga hanga laati. Hanga laati. Lamaa tafe. Maaltu ni laalle? Hanga dubbifterra hanga qo'atterra hanga baratterra. Hussein binu Abdallah binu Hussein binu Ali binu binu Hussein. Hussein binu Abdallah binu Hussein binu Sina. Hussein binu Abdallah binu Hussein Ayyee. binu Sina moo binu Ali. Eeyyuu ayyee. Bakka Binu Aliyyi eh binu Siinaa Dumura. eh Kana barbaade tana. Dogongoree jira. Karaabee jira. Lakki. Maal jechuutu waliin sirreessitanii moo isin warra irraa waliin waliin sirreessitanii dhufina? Akkana. Xumura wallaalee jira. Hayyee hayyee waan Wallahi binu Hussein Eessa dhalatee? Lakki lakki kiyya bara binu Aliyyiiti moo binu binu Huseinaati moo maal jedha? Binu maaliiti? Lakki. Maali maali? Maal gaafata nuti kun deebisi jennee mi? Isin dogoggorse. Isin dogoggorse. Nyaata qaba. Wanna isaa gaafadhu. Eessatti akka dhalate ayyee? Biyya Iraaqin dhalate. Dhalata biyya Iraaq. Beekan haadha waa takka. Pakistan. Pakistan. Dhalata biyya Pakistan. Silaa barbaade tana si ilaale ture. Maal jechuun irra deddeemanii argatanii? Way. Iraaq nu jee? Lakki. Isin hin deemne. Lakki lakki laa laa wallahi akka qormaataati bara akka qormaataati. Akka Qormaata Iraaq jetteeti? Akkamiin beekta? Inni na dhabe daqiiqaa hunda alkoofne. Kan inni ture daqiiqaa hunda alkoofne. Afaa yaalu jennee. Amma kana maaliif Ani immoo irra ani deemanii immoo maqaa kana namaa dhiiranii walakkaa? Dudduuba afaan tana afaan dhufte lakkaa'ee harkachuu qabu re. Tilmaama yoo horiin ni argannaa. Wallahi ni argama. Iraaq. Akka dheenye ammallee. Iraaqi. Spain, Spain. Pakistan, Pakistan. Kan harka deemu. Wallahi hin ta'u, wallahi. Daawwattoota keenya. Maaliif inni hin nyaatini? Lakki deebi'een Ispeen jee. Lakki isaan ni murteessa rakkoon Ni qabu. murteessa rooka. Egaa. Yoo dogoggora koomentii jala dogoggortan nuun jaati ni sirreeffanna yeroo kanatti hoo. Dhaggeeffadhaa. Ni nyaata rakkoon qabu. Ni nyaata. Duraan daqiiqaa na qabdanii. Maraa lama irra jettee ammas. Daqiiqaa na qabdanii na ta'u lafa nyaadhu na jijjiirtu malee daqiiqaa Amma taraa nama dawa, taraa nama daqiiqaa osoo na qabde daqiiqaa sun keessatti mokkolee fixaamire. Amma taraa nama dawa maali? Amma nyaatee nyaatu. Daawwattoota daawwattoota keenya wanni akkanaa zulmiidha. Laa numa laalaa isin murteessa. Nyaatu qabu nyaatu qabu. Taraa takka bareechaa. Taraa takka Taraa takka maali? Fidoo qaba. Ni nyaata ree? Maal jechuu? Ayin harka deemu. Irra deemtee argata. Fakkeenya fakkeenya qofa dhaabbatu mucaan kun odoo reemuun tan 58 jee. Kana nyaata. Takka. Kana nyaata. Takkamu. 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 Laa tokko tokko Fit hojii. fit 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 sanyii dalagi. Fit. Wayii fit fit. Haftee bara. Wallaahi jee. Wallahi bara gurraachi nyaanne. Wanti tun nama gubdi. Wanti tun nama gubdi nyaannu. Haa akkasuma. Seeruma. Wanta kan qabdu. Hubarraa darban hin qabdu. Hordoftoota daawwattoota zulmii narra dalagan. Zulmii narra dalagan dara bisin irraa qabu. Zulmi maali jira? Hojii makee nyaate. Silaa kana nyaatu hunda gurraacha kana. Hin gubdu hoo? Hin gubdu. Waan akka hin taane. Alhamdulillah. Wallahi Maal ture gubu? Maal ture gubu? Ija diinaa duratti ija diinaa duratti gabbabaa caalaa jirtu. Akkas mana gubatee jira akkasitti bara. Wallahi kan gaafii deebise na nyaanaa jechuudha beekaa jirtu. Haa amma amma wayii isa biyyi sana. Biyya sana amma gaafa inni beektu bara. Beektu. Iraq. Pakistan. Pakistan. Zulmiin akkana jirti. Sadii raangee deebi'ee. Biyyi Pakistan. Hayi maal jechuun. Haa bara dubbiin dhumate. Dubbiin agar malaan hordoftoota bagaan irra deebi'ee jiru dubbadde. Wallahi ilaal tana gubne nyaanne nu. Ilaale. Akkasi akkasi inshallah siin. Wallahi. Dogongortee yoo. Hawaasa dura dogongorte gaafiin gaafa. Guddoo itti kanna. Saabdalaa Musaa. Argannoon nusiin alaa maal ture? Hin nyaatu. Billa aleekum hin nyaatu. Yaala baqaqsanii yaaluu. Kalee jijjiiruu. Kana ture. Maana gaafa. Ogeessa fayyaati inni. Kana qofa. Fi kan kana fakkaatan. Laala yaala baqaqsanii laala baqaqsanii yaalanii hodhuu fa'a. Maal baqaqsa? Fakkeenyaaf garaa nama baqaqsanii yaaluu fa'a ammas hodhuu fa'a. Yaala baqaqsanii yaaluu bise jaalli hunduma isaa baqaqsuu jechuudha. Bara meeqatti kan inni tana. Dhiis dhiis. Asiin na gaafata. Asiin na gaafata. Asiin na gaafata. Ayi. Isaan ilaala. Ammas kalee jijjiiruu hin. Garuu zulmiin hin nyaatu nyaata. Argatee jirta. Maal jedhe? Ayin xiyyaadhaa hoo. Hordoftoota daawwattoota keenya amma argatee jira. Gaaffii deebiin keenya akkuma itti fufetti jira. Zakkoon gaaffii gaafataami. Naaf waa dhala. Asumaani Ustaaz Zakkoo Ustaaz Zakariyaa Nuraddiiniif gaaffii deebii dhiyaata. Akkas gaaffii deebiin isaalleen Jaabir bin Hayyaan barumsa isaa keessa damee maal irratti xiyyeeffachaa ture? Argannoon inni argate hoo maal ture? Damee keemistiriiti. Ayyee. Argannoon isaa sibiila maal egaa sibiila baqsuu baqsuu sibiila baqsuu fa'aa Yes. sibiila baqsuu fa'aa maal zayitii fi bishaan fa'aa adda baasuu fi kan kana fakkaatan jechuudha. Bareechii mila. Bara sadii nuyi argannoo isaan jira sadii ama. Maal jechuudha sadii tamaan. Adda baasuu jettu daawwattoota keenyaaf iddoo adda bahu akka bifa ammayyaa saayinsaaleen bareechu. Jechuun garaagarummaa zayitiitii fi fakkeenyaaf amma akkuma keemistirii irra jirutti Akka naa galataman zayitiin tana bishaan kana jee adda namaa baasa jechuudha. akkasii miti. Bishaanii fi zayitiin garaagaru jechuun yogguu calalamanii fakkeenyaaf bishaan bishaan fuutee Deebisee jira. egaa bishaan fuutee amma bishaan fuutee zayitiitti yoo naqxe Maal qaba? zayitiin amma bishaan irratti ol ba'a. Agartee? Bishaan kana zayitii bishaan adda calalu. Dhimbiibuu. Dhimbiibuu. Argatee akkam goota. Killiu. Hin nyaatu. Argatee jira. Argatee jira. Hordoftoota daawwattoota keenyaa Hordoftoota daawwattoota keenya walumaa galattuu gaafiin teenya akkana geesse as geesse tana keessatti zulmii nama irratti dalagamtallee gartanii jirtanii. Oh, iyyatu jira. Meeshaa kan nama zaani jaadoo fi. Hayyee xumura irratti mee afeerraa Ustaaz Zakariyaa Nuruddin nu taasisu. Gaafii illee egaa akka gaafatamnetti sirriitti deebisnee jira. Kan nyaannes nyaanne. Egaa deebifnee jirra nuti. Taateen nama osoo hin taane immoo afeerraa isin jechaa jira. Afeerraa bareedduu nu taasisu. Ashidaa kan isin afeera. Ashidaa raayyaa abbaa macaa. Ashidaa raayyaa abbaa macaati. Qudduun isin tattaafa. Nashiidaa mee ta'e dura ni afeeri. Innarra. Ta'e dura. Mootii duraaf booda jaliil fakkeeffaman qabdu silaa gabbaraman dhugaasii faaruun hundi sumaaf mala dukkanaa keessaa nu baaftee nuuf laattee ifaa wallaalaa taphataa irra nuuf kenni nuuf tolchi booddee gaaf galaa. Ulamaa faaya Islaamaa hooggantoota Rabbiin shuume jaarataa qowaa wasafaa man kan jaliil jecha isaan hime irra isaa sodaataan gabroota irraa ulamaa jechuun kaayame sodaan ulamaaf namoota biraa har'aame dur madaalame. Maasha Allah hordoftoota daawwattoota keenya akkana fakkaata gaafii deebiin keenya. Hordoftootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota Minhaaj Daawaa Group qophiin keenya har'aa qophii gaaffiif deebii akkasuma kadhabes afeeramaa ka argates afeeramaa akkasii wajjin geggeessinee ta'a. Torbee itti aanuuf qophii miidhan jajjabeessaa Minhaaj Daawaa Group lafee duydaati. Allahu Allahu Allah Rabbi khiyya.